Utubaan isaa kufeen cabne. Guyyaan har'aa kuni guyyaa taarikaati. Sagantaan ijoolleen teenya, ijoolleen Oromiyaa, ilmaan keenya walitti dhufanii marihatanii, ofuma isaaniitii of qopheeysanii, if jaaranii, qabeenya keenya kan dhokate mul'isuu feena ja'anii guyyaa jalqabaa har'a asitti galma Jiddugala Aadaa Oromoo asitti wal arguun keenya guyyaa taarikaati. Haasoyni bifa haarawaan natti dhufe. Bifni haaroyni inni natti dhufeen, ilmi daa'imni qacaleen dhiigni haati waliin dhalte irraan qoorin, dhimmi diinaa isaatii fi tokkochummaa lammii isaa isa yaachisuun haasawa haarawa tahee natti dhufe. Har'a bakki itti argamnu Finfinneedha. Sagantaa akkanaa kana bakka baay'eetti irratti hirmaanna. Garuu keessa keenyatti akka anatti wanti dhagahame, yoo isinitti dhagahamee jiraate ta'e, waan addaatu natti dhagahame. Wanti natti dhagahame kun immoo waanan ofirraahis deebisuu danda'u tokkoo miti. Dirqamaan waan na keessatti dhalate, anaa wajjin waan dhalate waan ta'eef jechaadha. Da'awaa isin dhageenya, sagantaa baay'ees hirmaannaa. Akka sagantaa har'aa kana garuu waa wahii keessa koo kana waan na dubbise, waan na tuttuqe wahii kan amma dura natti hin dhagahamnetu har'a natti dhagahame. Akka ija sassiitiin kanan ilaalee, yooman sagantaan akkanaa kun bal'atee Finfinneetti ol dhufee handhuura Oromiyaa kanatti gaggeeffama utuun jedhee hawwu, torban utuun gahin har'a kana arguu kiyyaaf baay'een gammade. Dhumarratti ammas dargaggoonni keenya sagantaa akkanaa qopheessitan marsaa lammaffaa, maqaan isaas baay'ee bareedaadha. Bariin kun nu bari'aa jirti fakkaatti. Barii itti fuftu akka taatun hawwii qaba. Shabaabni kun wal gahanii gaafa sagantaa kanan geggeessina naan jedhan baay'een itti gammade. Hamilee isaanii ilaalee, maybe yeroo gabaabaa booda magaalaa kana keessatti afaan Oromootiin da'waa godhuun, an Oromoodha jechuun, eenyummaa ofii ol qabatanii jiraachuun dhufuu hin danda'a kan jedhu fuula isaanii irraa arge. Wanni hedduu na gammachiise immoo garee lama sadi ta'uu isaaniiti. Kun yeroo jalqabaatiif hojjetame. Kanaaf shabaaba keenyaan wanni jechuu barbaadu, maaddiyyan wa ma'nawiyyan waan barbaaddan hundaan isin duuba jirra, isin bira jirra, sagantaa keessan itti fufaa jechuun barbaada. Sa'a 9:30tti dirree xayyaaraa dhaquun narra jira ture. Dhiiseen as dhufe wallah. Maaliifi walgahii kana qiimaa qaba. Fuula keessan arguu kanaaf tokkummaa kanatu waan guddaa. Ahbaabii fillah, takka taha, wal jaaladha. Anillee waa hedduu takkaatu na dhaggeeffame, wallaahi muhaadaraa hedduu takkaan dhaqe. Yeroo duraatiif laziizoon, matta'ahu Allahu bisihati wal aafiya, aboo yeroo duraatiif afaan Oromootiin muhaadaraa qabnaa jennaanini, wallaahi an qophiidhaan jeen. Obboleesso, guyyaa ati na yaamte sani miilaanillee taatun hin dhufaan jeen. Bo aboo deem, miilaan maalii dhufta? Xayyaaraan si finnee si galchinaa jee. Boo wan daataamiin jeen akkas taatas. Na haga barii dhibba meeqaatti deemna, insha Allahu ta'ala. Hin qopheessine, milkeessina, addaraashas hin guunnaa, isteejiis hin bareechina jedhanii qabatan, haadhaa yaqiin. Amma hoo maaltu hafee kateettaniif, warri diinii islaamaa jaalattani? Diiniin bareedaan ulamaa'aan marfame Finfinnee keessa dhufee kana booda galtanii yoo karaftanii, amma booda homaafuun fayyaddanii. Wassalaamu alaikum warahmatullah. Tokkummaan keenya yoom ibsama? Hanga yoomii jibbaan farfama? Sabaaf bifaan gargar hin baanu. Muslimni guutuun obbolummaa. Humni guddaan irreen hin cabne, kan filannoo biraas hin qabne. Gamtoomaadhaa daandiin jireenyaa, kan utubaan isaa kufee hin cabne.